Akkam jirtu nagaa keessanii har'ammoo viidiyoo kanaan boqonnaa sadaffaa chaaptarii boqonnaa sadaffaa paartii itti aanu walii ilaallaa jechuudha. Yeroo darbe puuntii ilaallee turre jechuudha. Ancient state yookaan mootummaawwan dur jiran keessaa jechuudha. Har'ammoo kan ilaallu Daamaat, Yihaa, Hawultii Melaazoo and Addis Egelemanii walii ilaallaa jechuudha. In the vicinity of Aksum could also be mentioned that naannoo Aksum kana keessatti isaan kun agarsiifamuu danda'u jechuudha. That vicinity jechuun naannoo sanatti yookaan bakka sanatti kan argamu jechuudha naannoo kana keessatti. Among these mootummoowwan kana keessaa Daamaat King is said to have used political religious title known as Mukarib. Mukarib jedhamee kan waamamuun qaba jechuudha. Maqaa Arabaa kana taatu kan afaan Arabaarraa kan dhufe Daamaat kan jennu kuni political religious yookaan immoo akka mata duree amantaatti jechuudha. Kan akka amantii siyaasaatti kan jedhe fayyadamanu Mukarib kan jedhu kanadha jechuudha. Daamaat mootummaan Daamaatii jechuudha. Innis kan jaarraa shanaffaa keessa turedha jechuudha. Inni kan biraani and in Daamaat various gods and goddesses were worshipped that naannoo kanatti gaa yookaan Daamaatiin keessatti mootummoowwan waaqawwan garaagaraa ni waaqeffataman ture jechuudha naannoo kanatti. Inni kan biraan Yihaadha. Yihaan it probably emerged around 1000 before Christ that naannoo jaarraa dhaloota Kiristoos dura that waggaa 1000ttidha kan inni argame jedhamee yaadamu jechuudha mootummaa Yihaa. As a small center where South Arabian merchants as a small center that akka naannoo that bakka xiqqoo tokkotti kan argamedha jechuudha. Where South Arabian merchants and their agents bought and sold ivory. Naannoo kanatti gaa kan itti uumame maalidha? South Arabia irraa daldaltoonni dhufanuu maal godhu jechuudha. Ivory yookaan immoo ilkaan arbaa fidanii naannoo kanatti kuusu jechuudha. Inni kan biraa Rehonersers horn that karkarroo gaanfa karkarroo jechuudha. Karkarroon jedhamti funyaansa asirratti jiru karkarroo kan jiru sana hin gurguramaa ture jechuudha. In the other goods meeshaaleewwan garaagaraa illee bakka kanatti maal godhu fidanii kuusu jechuudha. Sababa kana Yihaan naannoo kanatti uumamte jechuudha. Remains of walls of some of its buildings and stone masonry as well as still standing temple and the inscription indicate Yiha's glory. Yihaan akkasiin jirtu kan nu agarsiisu kan ragaan Yihaan jiraachuudhaaf kan mootummaan kun turteetti jechuu kan nu agarsiisu immoo maal ture jechuudha. Walii yookaan immoo girgiddaawwan garaagaraa yookaan dhaabawwan garaagaraa dhagaarraa kanneen hojjetaman jechuudha. Inde stone masonry. Stone masonry kan jennu dhagaarraa bifa rectangleetiin jechuudha. Barreeffama kan of keessaa qabu kan hojjetamanidha jechuudha. Kuni ragaa jiraachuu mootummaa kanaatiif jechuudha. Inni kan biraani standing temple yookiin immoo manneewwan garaagaraa inscription yookiin immoo barreeffamoonni dhagaarratti barreeffaman jechuudha. Inscription kanneen jennu bifa dhagaarratti bifa bocaan kanneen barreeffaman jechuudha. Akkanattiin yookaan waraqaarratti yookaan immoo kan barreeffamatu hin taane boceeffamanii kanneen barreeffamoon akkasii kanneen jennusi mootummaan Yihaa kun akka jiru nu agarsiisu jechuudha. Inni kan biraa Hawultii Melaazoodha. Beside stone tablet that are what inscribed in rectangular temple surrounded by a wall decorated with what painting representing heads of cattle were excavated. Naannoo kana gaa Hawultii Melaazoonii dhagaawwan bifa roga qabanuun kanneen itti argamanidha jechuudha. Kan agarsiisu jechuudha. Inscribed kan godhan bifa rectangular temple-dhaan surrounded by a wall that surrounded by a wall jechuudha. Dhagaawwan kun immoo girgiddaadhaan yookaan immoo kan dhaabaan kan marfamanii jiran in argamaniiru jechuudha. Kana jechuun dhagaawwan akkasii naannoo kanatti argamaniiru jechuudha. Girgiddaadhaan bifa kanaan kanneen marfamanii jiran jechuudha. Naannoo kanatti argamaniiru jechuudha. Inni kan biraan immoo painting yookaan halluuwwan garaagaraa naannoo kanatti argamaniiru jechuudha. Bifa halleessuun isaa yeroo sanatti fayyadamaa turanii. Representing herds of cattle ammas katilii kan bakka bu'u yookaan immoo faanowwan horii garaagaraa kan bakka bu'ullee naannoo kanatti argameera yookaan baafameera jechuudha. Inni kan biraa Addis Egelemaniidha. Where the site of oldest Ethiopian monumental inscriptionidha jechuudha. Inni kun bakka Ethiopian monumental yookaan immoo bakka Itoophiyaa monumentiin jalqabaa itti argamedha. Siidaan jalqabaa kan itti argamedha jechuudha. Inni kan biraa Aksumite State. Aksumite State walii ilaallaa jechuudha. Aksumite State nucleus of Aksumite State was formed around 200 to 100 before Christ. Naannoo kanatti dhaloota Kiristoosiin dura bara 200 fi amma 100tti kan uumamedha jechuudha mootummaan Aksum kuni jechuudha. Originally it was small jalqaba yeroo uumamu
xiqqoo ture jechuudha. Inni what is expanded erga uumamee booda suuta babal'achaa dhufe jechuudha. Inni enlarged gradually suutaan guddachaa bal'achaa dhufe jechuudha. Trade was flourished in Aksumite state that Aksumite state yookaan immoo mootummaa Aksum kana kan sirriitti jabeessee jedhee daldaladha jechuudha. That daldalli baay'ee beekamaadha jechuudha. Hojiiwwan hunda caalaa that daldalli wanta baay'ee jajjabeeffamu ture jechuudha yeroo kanatti. Aksumite state's major item of export that wantoonni isaan export godhan yookaan immoo gara alaatti wantoonni isaan erganu maal fa'idha jechuudha. Tokkoffaa ivory jira yookaan immoo ilkaan arbaa jira jechuudha. Akkasuma Meerii, Imeerilaand, Firaankiis isaan kun urgooftuuwwan garaagaraatii fi dhagaa fayyidha jechuudha. Dhagaa cuquliisa baay'ee bareedu fayyii keessa jira. Urgooftuuwwan garaagaraatiin kan wal qabatan kan shittoo irraa hojjechuudhaaf yookaan immoo urgaawwan garaagaraa irraa hojjechuudhaaf kan inni fayyadanu isaan kanas ergaa turan jechuudha. Kanaan alattis immoo ispaayisiiwwan yookaan immoo kuuyisawwan garaagaraa yookaan qimaqimiiwwan garaagaraas gara alaatti ergaa turanii jechuudha. Inni kan biraa sinaamoon gold warqii akkasuma reenorsi hornii gaafaa kan karkarroo amma akkasini jedhee gogaa roobii kana fa'aa ergaa turan jechuudha. Inni kan biraan kan qocaa kana fa'aa ergaa turan jechuudha. Qaama isaa jechuudha baay'ee jabaataa waan ta'eef sanas gara alaatti ergaa turan jechuudha. Kanneen akka animaalota kanneen akka eepiiwwan garaagaraas gara alaatti ergaa turanii jechuudha. Inni kan biraa maal seensisuudha. That kan isaan seensisuun immoo manufactured productidha jechuudha. That wantoota oomishaman jechuudha. Fakkeenyaaf gaarmentiiwwan yookaan immoo wantoota gogaarraa hojjetaman gara alaatti ni fidu jechuudha. Teekstaayilii carqiiwwan garaagaraa Ijiptiirraa, Indiyaarraa, Roomaan Empaayirii and partial akkuma kana ni fidu jechuudha. Glassware and jewelry from Egypt that wantoota glasswareidha yookiin immoo that mastaawota yookaan immoo fuulleewwan garaagaraatiin kanneen wal qabatanuu fi meeshaaleewwan faayaa garaagaraa Egyptirraa ni seensisu jechuudha. In the other places that bakkuuwwan garaagaraa jechuudha. Metallic sheet yookiin immoo wantoota sibiilarraa hojjetamanus ni seensisu jechuudha. Tools or utensils of various kinds meeshaaleewwan mana keetti nyaata ittiin qopheessuudhaaf nu fayyadanus ni hojjetu jechuudha. Oils and wine from Roman Empire and Syria that oil yookiin immoo zayitiiwwan garaagaraa wayiniiwwan garaagaraa Roman Empire irraa fi Syria irraa ni galchu jechuudha. Inni kan biraa Zoskalasidha. Zoskalasin eenyudha? It is king of Aksum yookaan immoo mootii Aksum kan turedha jechuudha. Used to communicate in Greek language that afaan Greekiin kan wal argaa turedha jechuudha. Akkasuma lingua yookaan immoo Frankaa common language of Greek-Roman world that kana kan dubbatudha jechuudha namichi kuni that Greekiin kan danda'u fi Greekiin kan wal qunnamaa ture namicha Zoskalas mootii Aksum turedha jechuudha. Inni kan biraa Aksum also had what relation with Sicilian or Sri Lanka arraatiin jechuudha. That Saayilanii hariiroo ni qabdi ture jechuudha. Har'a Sri Lanka kan jedhamtu jechuudha. And Laodicea wajjin yookaan immoo that naannoo Asia Minor keessatti kan hin argamtu har'a Turkii jedhamte kan beekamtu naannoo Turkiitti. Isaan kana wajjinis hariiroo ni qaba ture jechuudha. Inni kan biraa evidence for Aksumite trade that Aksum trade yookaan daldala keessa turte jenneerra. Daldala keessa jiraachuu isheetii immoo ragaawwan jiranuu obtained from the Adulis inscription irraa Adulis inscription irraa kanneen argamedha jechuudha. Barreeffama Adulis irraa jechuudha. Innis kan inni barreeffame Greekiin keessa afaan Greekiin kan barreeffamedha. That kanarraa kan argamedha. Inni lammaffaan immoo Christian topography irraa kan argamedha jechuudha. Inni kun maal ibsaa? Commercial activity of the Red Sea area keessatti yookaan immoo naannoo galaana diimaa keessatti dalagaawwan yookaan immoo hojiiwwan daldalaa naannoo kanatti hojjetamaa ture ibsa jechuudha. Kan inni ibsu kun kanarraa fudhannee naannoo kanatti Aksum daldala keessa akka inni ture ibsuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraa it also mentions internal long distance ammas that naannoowwan alaatii wajjin kan inni hariiroo qabu qofatu hin taane internal yookaan immoo keessootti immoo hariiroo akkamii qaba kan jedhus ni agarsiisa ture jechuudha. That kun immoo daldala kanneen Aksumii fi naannoo Aksum irraa fagoo ta'an gidduu kanneen akka Saasuu most probably in Beenishaangul Gumuz Saasuun Beenishaangul Gumuziin keessatti kan argamu jechuudha. Irra caalaa kan agarsiisudha jechuudha. Jechuun topography irraa yookaan immoo ragaawwan kanarraa kan argan daldalli naannoo kanarraa argamu ragaan agarsiisu kuni international yookiin immoo sadarkaa addunyaatti kan agarsiisu qofatu hin taane maalidha jechuudha. Naannoo kanattis egaa kanaafuu that yeroo ammaa kana eessatti argama jechuudha caalaanii that naannoo Beenishaangul Gumuzitti argamti jennee jedhamee yaadama jechuudha. Eenyu Saasuun jechuudha. That hariiroo kana ni agarsiisa jechuudha. Eenyu hariiroo Aksum qabu jechuudha. That Aksumii Saasuu wajjin immoo yookaan immoo naannoo ammaa Beenishaangul Gumuzitti argamu wajjin jechuudha. And adjoining lands beyond the Blue Nile naannoo Blue Nile olitti kan hin argamanu isaan kana wajjin illee hariiroo ni qabu jechuudha.
as keessatti egaa daldaltoonni maal fuudhanii deemuudha. Daldaltoonni Aksuumii keessa jiranuu Tuusaasuu, Katil, Laamsoobsalt, Katil yookiin immoo horiiwwan garaagaraa gara sanatti ni geessu, soogidda ni geessu jechuudha. Probably salt blocks, okay, and iron in exchange for gold jechuudha. Iron illee Aksuumirraa fuudhanii gara Saasuutti geessu jechuudha. Achirraa warqeedhaan qayyaratu kan jijjiiratu jechuudha. Inni kan biraa Aksumite kings had extensive contact with the outside world, notably with the South Arabian region, which led to exchange of what ideas. Mootiin Aksuumigaa contact yookiin immoo hariiroo ni qaba jechuudha addunyaa alaatii wajjin jechuudha yookaan immoo namoota biyya alaatii wajjin especially naannoo kibba Arabootaatii wajjin jechuudha hariiroo ni qaba jechuudha. Kun immoo hariiroo inni isaanii wajjin qabu kun immoo gara maalitti kan geesse yaadawwan garaagaraa namoota kana yookaan immoo mootiiwwan kana yookaan immoo biyyoowwan kana wajjin akka wal jijjiiran taasiseera jechuudha. Yaada qofa miti maateriyaaliiwwan qabanu inni kan biraa spiritual culture yookiin immoo aadaa amantii yookaan immoo wanta amantii qabanus amantiis akka yaada wal jijjiiran taasisaniiru jechuudha. Occasionally the contact involved conflict yeroo tokko conflict yeroo inni qabu jira jechuudha yookaan immoo wal dhabiinsas fideera jechuudha yookaan immoo walitti bu'iinsas fideera jechuudha. Spiritual culture, materialii fi idea qofatu hin taane wal dhabdeen illee yeroo itti uumame jira jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo bara 200 jechuudha. Army of Aksumite yookaan waraanni Aksumite kingii Gadaraat kan jedhamu jechuudha. Attaa godheera yookaan immoo miidheera yookaan rukuteera jechuudha. Olloleera jechuudha. And the post what treaties on peoples in Southern Arabian Peninsula that naannoo kibba Arabiyaa har'a Yaman jedhamee beekamu keessatti naannoo kanarratti dhiibbaa geessiseera jechuudha waraanni Aksumite kun. Kanaafuu hariiroo yeroo kanatti ture maal qofan ture jechuudha. Akkuma yaada materiaalii garaagaraatii fi kaalcharii walii jijjiiraa turan even konfliktiin illee ni jira jechuudha. Between the 3rd to 7th century that jaarraa 3 kaasee amma jaarraa 7tti jechuudha. Aksumite kingiin kuni koinii goldii irraa yookaan immoo maallaqas tolchaniiru kan qopheessaniiru jechuudha. Kan isaan irraa qopheessan goldii irraa, silvarii irraa, inde bronzii irraa jechuudha. Elementoota kanatti fayyadamuudhaan maallaqallee fidaniiru jechuudha. Maallaqa isaan fidanii fi for both overseas and what local trade daldala galaana irratti gaggeeffamuu fi yookaan immoo sadarkaa internationalitti namoota biyya alaatii wajjin gaggeessanuu fi biyya keessaatiif illee maallaqa kana oomishaniiru jechuudha. Kanaanis baay'ee kanneen beekamoo ta'anidha jechuudha. Inni kan biraa Aksuma is one of the 4 great power of the world jechuudha. Yeroo sanatti addunyaa irratti mootummoowwan baay'ee jiran yookaan ciccimaadha jedhaman keessaa mootummoowwan gurguddaa ta'an 4tu jiru jechuudha. Mootummoowwan 4 kana keessaa tokko turte jechuudha Aksum jechuudha. Akkuma har'a fakkeenyaa fi Ameerikaa, Raashiyaa, Chaayinaa jennu isaan kun baay'ee warra humna qabanudha jechuudha addunyaa har'aa keessatti jechuudha. Yeroo sanatti addunyaa yeroo sanaa keessatti kanneen baay'ee jaboo ta'anii mootummoowwan 4 kana Aksum keessaa tokko turte jechuudha biyyi naannoo kana har'agaa baay'ee deemnee irra garachaa nutti gara booddeetti. Okay, Roman Empire, Persia, China and Aksum isaan kun 4 baay'ee ciccimaa turan jechuudha yeroo sanatti. Inni kan biraa Kaaleebidha. Kaaleeb keessatti overseas territory of Aksum beyond Haima and Saba Kaaleeb daangaawwan kana sirriitti babal'iseera jechuudha mootummaa Aksum keessatti jechuudha. Inni kan biraa kan ilaallu akkamittiin kufteedha. Aksum akkamittiin kuftee kan jedhudha jechuudha. Aksumite state declined since the late 7th century erga jaarraan 7ffaan darbee booda jechuudha kan isheen kufaa deemte because of internal and external challenges rakkoo keessootii fi rakkoo alaatiinis sababa kanaatti jechuudha kan isheen kuftee fi environmental degradation naannoon diigamaa deemuun qonnaa keessatti dadhabaa deemuun and possibly plague infestation and started weakening isaan kun walitti dabalamanii maal godhe jechuudha. Dadhabsiise jechuudha. Sababa kanaatiif kufaatii isaatii fi sababa ta'eera jechuudha. With the destruction of the port of Adulis in badaa yommuu deemu jechuudha yookaan immoo karaan Adulis irratti galaana irratti jechuudha. Galaana Adulis irratti baduunsaa jechuudha yookaan immoo qabamuunsaa jechuudha. Eenyuuni Araboota naannoo sanatti jiran jechuudha bara 702 irratti jechuudha. Jaarraa 7ffaa booda naannoon kuni Araboota kanaan qabamuunsaa international lifeline of the state was what kat yeroo kana hariiroo sana addunyaadhaa wajjin qabanu karaa port of Adulis kana ture waan ta'eedhaaf hariiroon suni citeera jechuudha yommuu kana. Inni kan biraa Aksumite international trade what came under the control of the rising and the expanding Arab Muslims. Inni kan biraan yeroo kanatti international trade isaanii yookaan immoo
akka addunyaatti daldalli isaan geggeessan kuni Araboota yookaan Musliimoota Arabaa naannoo kanatti jiranii to'atamuu jalqabee jechuudha. Yommuu kana kufaatii isaatiif yookaan kufaatii Aksuumiif sababa ta'eera jechuudha. Inni kan biraan it is political and military power also what decline in local rebellions challenged it is hegemony. Cimina isaa inni kan biraa political military isaa yookiin immoo politikaalii fi siyaasaa fi waraana irratti dandeettii isaan qaban sunis gadi bu'aa deemeera jechuudha. Sababni inni gadi bu'aa deemee fi naannoo intarnaashinaali qofaa miti keessottis hegemonii isaa yookaan cimina isaanii baay'ee challenge godhaniiru jechuudha. Finciltoonni naannoo keessa jiran jechuudha. Sababa kana waraanni fi sadarkaan siyaasaa isaanii illee gadi bu'eera jechuudha. Xumura irratti rebellions of the Beja finciltoonni Beja irraa dhufanii Agaworraa indee Queen Banii Alhamiyaa Yoodit dubartii jedhamtu irraa yookaan immoo namoota kanarraa yookaan immoo Beja gosa Beja irraa Agaworraa indee Queen Banii irraa finciltoonni dhufanuu dhumarratti maal godhan jechuudha. Collapse of the Aksumite State yookaan immoo Aksumite State akka kufuu fi sababa ta'aniiru jechuudha. Sababa kanaatiif xumura irratti Aksumite State kufeera jechuudha. Kanaafuu rakkoo kufuu isaatiif kan sababa ta'e wantoota rakkoo keessootii fi rakkoo alaatiin wal qabateeti jechuudha. Inni kan biraa achievement akkamii argateedha. Aksum keessatti argannoowwan akkamiitu argaman kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Amma include surviving indigenous script barreeffamoota kanaan durii jiru jechuudha. Inni kan biraa kalaandaroota garaagaraa inni kan biraa as well as Ethiopian Orthodox Church hymens that means akkaataa Ethiopian Orthodox Church hymen yookiin immoo sirba chantii kan jennu sirbaa fi akkaataa jeedaloo isaanitti qopheessan jechuudha. Sirba jechuun akka faarfannaati bifa amantiiti waan ta'eef kun faarfannaa wajjin kanneen wal qabatanudha. Kun jira jechuudha. Faarfannaanii fi chantii yookiin immoo bifa akkaataa jeedaloo isaanitti faarfannaa sana qindeessanu asirraa yookaan Aksuumirraa kan argamedha jechuudha. Paintingiin ammas halleessuun garaagaraa yookaan immoo bifa halluu garaagaraa argameera jechuudha yookaan immoo argannoowwan kana kanneen argatanidha jechuudha. Aksuum keessatti diversified ceramic tooliin jechuudha. Ceramic toolii yookaan immoo meeshaawwan saraamikii garaagaraa jechuudha. Ivory carvingiin ilkaan arbaa kana carve gochuun yookiin immoo geengessanii wantoota garaagaraatti itti fayyadamuun urbanization magaalawwan garaagaraa kun achievementii Aksuumirraa argamedha jechuudha. Inni kan biraa sophisticated building traditions sophisticated kan ta'ee fi kan baay'ee walxaxaa ta'ee fi jabaa ta'e building traditionii aadaa ijaarsaa baay'ee cimaa ta'e Aksuumirraa argamedha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf amma Aksuumitti ijaarsi ijaarame baay'ee waan nama ajaa'ibsudha jechuudha. Aadaan ijaarsaa cimaa ta'e kunillee argamedha jechuudha. Asitti kan ijaaramu paalaasiiwwan garaagaraa manneen amantii garaagaraa istiiliiwwan garaagaraa ijaaruu dandeettii akkasii isaanirraa argamedha jechuudha. Ammas complex administrative and governance system sirna mootummaa complex ta'e walxaxaa ta'e sirriitti hojjechuu danda'u isaan kanarraa argameera jechuudha. Inni kan biraan agriculturein qonna keessatti irrigation yookaan immoo jallisii dabalatee wantoota qonnaa keessattis achievementii yookaan argannoowwan baay'ee qabu jechuudha. Amma egaa Aksuumite erga Aksuum kufee booda eenyudha jechuudha? Zaagweetu dhufe jechuudha. Zaagwee dynasty waliin ilaallaa jechuudha. Inni kun immoo 1150 amma 1270 jechuudha. Inni amma 1300 seenaa jiru jechuudha. Askeetti kan waliin ilaallu. Agaw Elites took part in Aksumite State keessatti jechuudha. Agawudha jechuudha. Agawun achi keessa jira jennee irra miti. Wantoota finciltoota ribeelanii finciltoota Aksuuminii mormaa turan keessaa isa tokkodha Agawun. Gosti Agaw kun jechuudha. Okay, yeroo kana egaa Agawuni sirriitti ga'ee fudhataa ture jechuudha. Sirriitti yeroo Aksuum sana ga'ee qabu jechuudha. Okay, state structure serving out was soldiers akka bifa waraanaatiin jechuudha. Waraana ta'anii and functionary bifa waraanaa qofatu hin taane administrative keessatti yookaan immoo bulchiinsa keessatti bifa garaagaraatiin hojjechaa turan jechuudha. Naannoo jaarraa afuriitiif jechuudha yoo xiqqaate. Kun egaa maal godha jechuudha? Sirriitti keessoo mootummaa Aksuum kana baraniiru jechuudha. Keessoo isaa kana baraniiru yommuu kana akka inni gaafa fincila irratti geggeessanu salphaatti kuffisuu danda'an jechuudha. After integrating so well with the Aksumite ruling class sirna bulchiinsa Aksuum kana keessa erga sirriitti seenaniiti they successfully took over the state administration kana maal godhan jechuudha inni kuffisanii jechuudha. Accordingly the Agaw prince Meera Taklamaayit married Masabo maal godheera jechuudha. Ammas namichi piriinsii yookiin immoo mootiin warra Agaw kun jechuudha. Meera Taklamaayit jennee kan waamnu
Masaboo fuudheera jechuudha. Masaboo warqii immoo mucaa eenyu turte? Daughter of the last Aksumite king Dilnaawud turte jechuudha. That mucaa isaanii kana fuudhee ture jechuudha. Eenyu Meera Taklaa Hayimaanoot kan eenyu fuudhe jechuudha? Inni kan warra Agawuuti, pirinsii warra Agawuuti jechuudha. Okay? Pirinsii warra Agawuu ta'eyyuu that mucaa kan Dilnaawud kana fuudheera. Dilnaawud immoo isa xumuraa mootii Aksum ture jechuudha. Xumura irratti egaa he overthrew his father-in-law and took what control of power. Xumura irratti maal godhe jechuudha? Abbaa yookaan soddaa isaa kana kuffiseeyyuu ofii isaatii mootummaa ta'ee jechuudha. That Abbayyoo yookaan immoo that soddaan beekamaadha jechuudha. Okay. It is political center naannoo kamidha kan inni argamu? Taklaa Hayimaanoot kun immoo was in Bunya district keessatti dha jechuudha. Yookaan immoo that Zaaguween jechuudha. Bunya district jechuudha. Yookaan immoo aanaa naannoo Bunyaatti jechuudha. Within Waagende Laastaa keessatti. More exactly at Adafaa. That near Roha yookaan naannoo Laallibalaatti kan argamu jechuudha. Exactly kan inni seentariin isaa argamu Adafaadha jechuudha. Adafaan kun immoo naannoo Laallibalaa har'aatti kan argamudha jechuudha. Inni kan biraan tradeedha. That daldalli yeroo Zaaguwee ture maalidha kan jedhuu fi the Agaw king is maintained what Aksumite tradition. Aksumite traditionii tursiisan jechuudha. Jechuun akkuma Aksum wantoota Aksum alatti ergaa turanii fi gara keessaatti ergaa turan sana ergaa turan sanuma aaduma sanatti fufsiisan jechuudha. Jalqabayyuu achi keessa turaniiru waan ta'eedhaaf. They renewed cultural and trade contact with Eastern Mediterranean region. Inni kan biraan immoo haaromsaniiru jechuudha. Hariiroo fi daldalaatii fi hariiroo aadaa Eastern Mediterranean yookiin immoo naannoo kaaba Mediterranean irra naannoo jiran naannoowwan sanaa wajjin hariiroo jiru haaromsaniiru jechuudha. Kan isaanii baasaa ture yookaan immoo alatti kan isaan ergaa turani that slavein yookaan garboowwan garaa in ergu that ivory and red species ilkaan arbaatii fi akkuma kana yeroo tokko immoo spice yookiin immoo kuisawwan garaa garaa ni ergu jechuudha. Kan isaan alarraa fidan immoo katanii ni galchuu, daatoo kan jilbii jechuudha, laayinii ni galchuu, silverii ni galchuu, ende copper bezel yookiin immoo wantoota kopparii irraa oomishaman meeshaalee mana keessatti nyaannu ta'uu danda'u wantoota akkasii biyya alarraa ni galchuu jechuudha. Qorichaawwanii fi coin yookaan saantimas ni galchuu jechuudha. Achievementii yookaan wantoonni yeroo kanatti argame yookaan immoo Zaaguweerraa kan argame construction of caves dandeettii holqawwan garaa garaa ijaaruu rock and monolithic church of Laallibalaa kan ijaaran yeroo Zaaguweetti jechuudha. Monolithic church of Laallibalaan yeroo kanatti ijaarame jechuudha. Among the 11 churches of Laallibalaa that Laallibalaa churchii Laallibalaa kudha tokko keessaa Beete Madaaniyam is what is the largest of all that hundarraa kan guddaa ta'edha jechuudha. And the Beete Gorgis immoo is said to be the most finally built in the shape of the cross that Beete Gorgis immoo bifa boca masqalaatiin kan ijaarame isa karaa xumuraatii jechuudha. Akkamittiin kufeedha amma it is collapse kan ta'e yookaan immoo kan inni kufee was due to internal problemidha jechuudha. Rakkoo keessootiif jecha kan kufeedha jechuudha. Of royal succession and opposition from groups claiming descent from the ancient rulers of Aksum who referred to as Zagwe as illegitimate ruler'idha. That kuwaatiin isaatii wajjin kan wal qabatu maalidha? Namoonni nuti Aksumirraa dhufne abbaan keenya Aksumidha. Nuti Aksumirraa dhufne mootiin Zaagwee kuni mootummaa fudhachuuni seeraan aladha. Isaaf hin malu namoota jedhantuyyuu jiru jechuudha. Sababa kanaatii rakkoo kanaatiif jecha kufee jechuudha. Isaan kun eenyuun turanii Yukunoo Amlaaq yookaan Yukunoo Amlaaq kanneen jedhamudha. That is 1785 kan bulche jechuudha. Members of the power claims or the Solomonic dynasty irraa kan dhufedha jechuudha. Okay? Solomonic dynasty kanneen jedhaman boqonnaa ta'an sirriitti ilaalla. Asirraa kan dhufedha Yukunoo Amlaaqiin jechuudha. Innis maal jedhee jechuudha? Kun hin ta'uudha. Zaagwee Agawoo kanaaf yookaan immoo Agawoo kuni mootii kan fudhachuu hin danda'an nuyi Aksumirraa dhufne waan ta'eef nuuf mala akka jechuuti. Daata kana booda maal ture jechuudha? Fought and killed the last king of Zaagwee sababa kanaatiif ittiin lolan jechuudha. Eenyuun loluu jechuudha? Daata jara Agawoo kana yookiin immoo Zaagweedhaan lolanii king of Zaagwee isa xumuraatiin lolee yetabaarrakin jechuudha. Ajjeesee jechuudha. Ajjeesee maal godhe jechuudha? Took power and restored what the Solomonic dynasty deebisee jalqabsiisee jechuudha. Which later stayed in power for many centuries. Kun immoo booda waggoota baay'eedhaaf kan ture jechuudha. Eenyu Solomonic dynasty kuni jechuudha. Yeroo jalqabaatiif kan dhufe yetabaarraki yookiin immoo Zaagwee mootii Zaagwee isa karaa xumuraa kan ajjeese eenyu jechuudha? Yukunoo Amlaaqii jechuudha. Okay, inni kan biraa Eastern, East, Central, Southern and Western stateewwan naannoo bahaa naannoo Itoophiyaa walakkeessa Itoophiyaa fi gara kibbaa keessatti argamanuu fi gara dhiyaatti mootummaawwan jiranu waliin ilaallaa jechuudha. Isaan keessaa iseen jalqabaa Bizaamoodha.
Bizaamoon naannoo jaarraa 8ffaa keessadha jechuudha. 18th century keessattidha jechuudha kan isheen dhaabbatte jechuudha. And it was what located opposite to the present area of Gojjam, that naannoo fuullee Gojjamarraatti kan argamtudha jechuudha. And around the current Wambara area, naannoo Wambaraa jedhamtutti kan argamtu turte jechuudha. Eenyu Bizaamoon yeroo sanatti jechuudha. Inni kan biraa Daamoot. Mootummaa Daamoot turte jechuudha kan biraa. Isheen kun eessatti argamti? South of Abbaay, naannoo kibba Abbaayitti kan argamtudha jechuudha. And had what renowned king in the 13th century known as Motolami. That mootii Motolami jedhamu kan mootii Motolami jedhamee beekamu qabdi jechuudha. Eenyu Daamooti jechuudha. Inni kan biraa Inaariyaa ture jechuudha. Inaariyaanii was kingdom in the Gibee region jechuudha. Naannoo Jimmaatti yookaan naannoo Gibeetti kan argamudha jechuudha. In southwestern Ethiopia, that kibba Ethiopia yookaan kibba dhiyaa Itoophiyaatti kan argamudha jechuudha. And it is royal clan was what called Hinaare, that klaanii yookiin immoo that mootiin jedhamti. Mootiin isaanii gosti mootii jechuudha. Gosti mootii yeroo sana Hinaaree Busaawoo jedhamee kan beekamudha jechuudha. Mootummaan kan biraa Gaafaat. Gaafaat ammoo that unclear whether Gaafaat was state or not, ifa miti garuu that Gaafaat jirti jechuudha. Gaafaatis jirti, haa ta'u malee ifa miti yookaan immoo that ragaan jira jedhee agarsiisu guutummaatti hin jiru. Jiraachuu isaatii ibsa shakkii qaba jechuudha. Haa ta'u malee wanti mirkaneeffannee nuyi dubbachuu dandeenyu naannoon kun rich in goldiidhaan yookaan immoo that naannoo warqiidhaan baay'ee badhaatuu taateedha jechuudha. Inni kan biraa Muslim Sultaaneet kan jennee dubbannudha jechuudha. Muslim Sultaaneet yookiin immoo mootummaawwan muslimootaa naannoo Itoophiyaa kana keessatti argamaa turanidha jechuudha kan waliin ilaallu jechuudha. Erga jaarraa 8ffaatii jechuudha. Inni jalqabaa Shawaadha jechuudha. Where Maksumait Sultaaneet jennee kan waamnu jechuudha. That mootii Shawaati jechuudha. Innis 1896 keessa kan argamedha jechuudha. Was established that naannoo kanatti kan argame yookaan kan uumamedha jechuudha. Kanaaf kan jalqabaa jedhanii yoo isin gaafatu ta'e that Shawaa ta'a jechuudha. Inni kan biraa Fatagaariidha jechuudha. Fatagaar was what founded around Minjar, naannoo Minjaaritti kan found godhame yookaan kan hundeeffamedha jechuudha. Shonkoraa inni aadaa in the 11th century that jaarraa 11ffaa keessa kan hundeeffamedha jechuudha Fatagaarii. And known for cultivation of wheat, innis that garbuudhaa fi qamadii qotuudhaan kan beekamudha jechuudha mootummaan Fatagaar kun jechuudha. Kana qofaa miti fruitis that firiiwwan garaagaraa as well as what herding of cattle horii horsiisuudhaanis ni beekamu jechuudha. Sheep and goats that hoolaadhaa fi reewwan horsiisuudhaanis ni beekamu jechuudha mootummaan warri Fatagaar kun jechuudha. Inni kan biraa mootummaawwan yookaan sultaaneet musliim sultaaneet jennee kan waamnu keessaa Dawwaaroodha jechuudha. Dawwaarooni located south of Fatagaar, naannoo kibba Fatagaaritti kan argamudha jechuudha. Between upper west waters of Awaash and Waabee Shabalii, that gidduu yaa'a yookaan immoo bakka jalqaba yaa'a kan Waabee Shabaliitii fi yookaan Waabee Sabaaleetii fi Awaash gidduutti kan argamudha jechuudha. Extending to what Carcar, that hamma Carcaritti yookaan naannoo Harargeetti kan gadi dheeratudha jechuudha. And Gindhirittis kan fulla'udha jechuudha. In southeast and it had what currency called Hakunaa, that currency yookaan immoo sirni maallaqaa isaan fayyadamanu Hakunaa jennee waamna jechuudha. Kanaafuu Hakunaa maalidha? Sirna maallaqaatii jechuudha. Sirna maallaqaa isaan fayyadamanudha jechuudha. Inni kan biraan Baaliidha. Mootummaan kan biraa was an extensive kingdom occupying what high plateau. Baaliini naannoo that bal'aa kan ta'ee fi plateau olaanaa yookaan lafa keessa lafa olaanaa naannoo lafa ol ka'aarraa kan turanidha jechuudha. Separating basins of what Shabalee and Rift Valley lakes, naannoo kanatti kanneen argamanidha jechuudha. Inni kan biraan Ifaat, mootummaa that Ifaatidha jechuudha. Muslim Sultaaneet keessaa jechuudha. Was state located in the adjacent to Shawaa Sultaaneet, naannoo Shawaa Sultaaneet jalqaba Shawaa laallee turumti Shawaa sana biratti kanneen argamanidha jechuudha. It is territory run from what northeast, that naannoo northeast irraa ka'ee southwesternitti kan deemudha jechuudha. In the Afar plain eastward to the Awaash, naannoo Affaar irraa akka hanga Awaashitti kan deemudha jechuudha kan mootummaan Awaash kuni jechuudha. Inni kan biraa it was established by Umar Walaasmaa. Eenyudha Ifaatiin kan dhaabe yookaan immoo that yeroo sanatti mootummaa kana kan dhaabe eenyudha jechuudha? Umar Walaasmaadha jechuudha. Innis who come to Ifaat what between 1271 and 1285, but amma kanatti kan bulchedha jechuudha Ifaatiin. Inni kan biraa kan laallu external relation Itoophiyaa yeroo kanatti qabdu yookaan immoo amma jaarraa 13ffaatti relation akkamii qabdi alaa wajjin kan jedhu waliin laallaa jechuudha.
Okay, external contact of Ethiopia and the Horn. That kan Itoophiyaatiif kan Horn waliin ilaallaa jechuudha. With Egypt tokkoffaa Egypt wajjiniin hariiroo qabdi Itoophiyaan jechuudha yeroo sanatti jechuudha. Since at least naannoo bara 3,000 duraatii jechuudha. It was what a form of earliest contact that with the Mediterranean world that or the Greek Roman world wajjinii that bifuma sanaan kan hariiroon godhamaa turedha jechuudha. Inni kan biraa with South Arabian Kingdom that mootota Araboota kibba Arabootaati wajjiniis hariiroon ni qabu jechuudha. Starting sometimes before that inni kun immoo that naannoo bara 1,000 dura kan jalqabamedha jechuudha hariiroon kuni. Inni kan biraa with the East Roman or Byzantine Empire. East Roman yookiin immoo Empire warra Roomaa kanaa wajjiniis hariiroon ni ture jechuudha. Contact came following the introduction of Christianity. Kun immoo kan dhufee yeroo introduction of Christianity to Aksum laata gara Aksumitti kiristaanummaa yeroo seenu hariiroon uumameera jechuudha. In the Aksum and the Byzantine Empire had also had commercial contact that bifa amantiitiin kiristaanummaa gara kanatti dhufee bifa amantiitiin qofa tun taane hariiroon daldalaasii Empire Roomaa kanaa fi Aksumiin gidduu ni jira jechuudha. Tureera jechuudha. Which declined in the 7th century due to expansion of Islam in the region. Naannoo sanatti Islaamummaa yeroo bal'ataa deemee jiru naannoo jaarraa 17ffaa kana keessa hariiroon gidduu isaanii hafeera jechuudha. Inni kan biraa hariiroo Indiyaa wajjin qabdi jechuudha. Persia commercial relation was established akkasuma Persia wajjin illee hariiroo kan jira jechuudha. That astiti relation yeroo sana dhaabbate yookaan relation yeroo kana jiru immoo relation commercial yookaan daldalaati jechuudha. Such contacts around the middle of the 12th century had made Europeans to regard Ethiopian highland Christians kingdom as the land of Christian John. That contact wan akkasii yookaan immoo hariiroowwan akkasii maal ta'e jechuudha. Jarri Awurooppaasi Itoophiyaa akka bakka yookiin immoo biyya Qees Yohaannisitti ibsuu danda'aniiru jechuudha. Kana jechuun Qees Yohaannis kan jedhamtu jira. Qees Yohaannisi lola masqalaa ture. Lola masqalaa irratti namichi kun wanta guddaa taphateera kan jedhamudha jechuudha. Kanaafuu namichicha baay'ee akka gootaatti ilaalu ture jechuudha. Goota inni yaadu jechuudha. Daat yeroo sanatti lola irratti gahee guddaa taphateera jechuudha namichi kun. Sababa kanaatiif namichi kun daat naannoo Itoophiyaatti dhufe jedhanii amanu jechuudha. Daat bakka dhufe hin beekamu garuu haa ta'u malee naannoo Itoophiyaatti dhufe jedhanii waan amanuu fi hariiroo qabu jechuudha. Eenyu Awurooppaanonni jechuudha. Eenyu wajjiniin Aksumii wajjiniin jechuudha. Inni kan biraa economy and socio cultural achievement yookiin immoo argannoo socio culturaatii fi dinagdee maal fakkaata yommuu kanatti kan jedhu waliin ilaalla. Jalqabarratti kan ilaallu agricultureidha jechuudha. Agriculturein basic economic activity dha jechuudha. Highland parties naannoo lafa ol ka'aa kanarratti jechuudha. Itoophiyaa keessatti yookiin immoo gaanfa Afrikaa kana keessatti qonni isa meeniidha jechuudha. Yookaan immoo isa ijoo wantoota yeroo sanatti jiran keessaas tokkodha jechuudha. And it consisted of use of what local irrigation technology and soil fertility techniques. Local irrigation technology yookiin immoo naannoo sanatti technology irrigation yookaan technology jallisii fayyadamuu of keessaa ni qaba. Inni kan biraan immoo tooftaawwan yookaan immoo mala ittiin biyyee ittiin gabbisanus wantoota kana fayyadamuuf keessatti ni hammata. Isaan kuni technology yookiin immoo economy irratti kan yeroo sanatti godhamaa turedha jechuudha. Basic resource yookiin immoo qonnaadhaaf jechuudha. Qonnaadhaaf maddii inni ijoon jechuudha. Laandiidha yookaan lafadha jechuudha. Inni hardwaat tenure systemiinis ni jira. Tenure systemii kan jennu for his holding, sharing and using. Tenure systemiin sirna gibiraa jiraachudha jechuudha. Inni common land tenure system of ancient time comprised that communal right in the land which was a group right of family, clan and lineage. Inni kuni tenure systemii kan jennu kuni namni bifa abbaa isaarraa yookaan maatii irraa dhalataa dhufeenii dhaaluudhaaf aangoo qabaachuu jechuudha. Lafa urachuu danda'a, dhaaluu danda'a kan jedhu sirni kun ni jira jechuudha yeroo sanatti jechuudha. Inni kan biraa peasants in the north had least rights. Ammas peasant yookaan immoo qonnaan bultoonni naannoo kaabaa keessa jiran jechuudha yeroo sanatti maal qabu jechuudha. Rights right qabu jechuudha. Rights right qabu in their respective area keessatti jechuudha. Rights mine rights kind of communal birthright to land. Inni kunis bifa lafa ittiin argatanudha jechuudha. Inni kun sababa dhalootaan kan ittiin lafa argatanudha jechuudha. Naannoo kaabaa keessa kanneen jiran namoonni naannoo kaabaa kun egaa maal qabu jechuudha. Dhalootaan sababa maatiirraa mirga lafa argachuu qabu jechuudha. Inni kan biraa the rights owners were known what as Balarists jennee bifa kanaan beekamu jechuudha. But they paid tributes
that tribute yookaan immoo gibira ni kaffalu jechuudha. Eenyuuf to the state which was what collected by state functionality. State yookaan immoo that mootummaa gibira walitti qabutti gibira ni kaffalu jechuudha. Riistiiwwan kun jechuudha yookaan immoo riist jechuun namoonni dhaalaan lafa fudhachuudhaa fi aangoo qaban kun jechuudha. Or official who what were given guilt, right? Galti raayitii yookaan immoo mirga galtii kan qaban. Galti kan jennu gibira asirraa walitti qabamudha yookaan gibira namoota lafaa kanarraa walitti qabamudha jechuudha. Over the areas and the population they administrate on behalf of the state. Galti is right to what leave or it impose tribute on the riist owner irratti yookaan produce. Riist owner irratti yookaan immoo that namoota abbaa lafaa kanarratti jechuudha. Namoota abbaa lafaa kanarratti mirgi gibira irraa walitti guuruu maal jennee waamna galti jennee waamna jechuudha. The tribute collected by baala galti that tribute immoo kan walitti qabu abbootii galtii kana yookaan immoo abbootii gibiraa kanadha jechuudha. Partly allotted for their what own upkeep and the rest were what sent to imperial center jechuudha. Namoonni abbaa galtii yookaan immoo that abbaa gibiraa kun maal godhu jechuudha irraa ofii isaaniitiin fudhatu jechuudha. Okay, their own keep jechuudha. Ofii isaaniitii fudhatanii isa kaan immoo imperial centeridhaaf yookaan immoo warra mootummaa giddu galeessaatti erguu jechuudha. Gibira walitti qaban kana warra riistiirraa jechuudha. Galti right that became hereditary was called riiste galt. Riiste galti jennee waamna jechuudha. Maaltu galti right yookaan mirgi amma fakkeenyaaf galtiin gibira inni irraa gibira walitti qabu inni irra. Fakkeenyaaf isin abbaadha yoo taatanii isin yommuu hin jirretti mucaan keessanis mirga walitti qabuu qaba jechuudha. Mirga gibira kana walitti qabuu qaba jechuudha. Laata mucaan keessa mirga gibira walitti qabu yeroo inni qabu riist galti jennee waamna jechuudha. Kun ogummaa qonna keessatti diinagdee qonna irratti hundaa'e kana fakkaataa jechuudha. Inni kan biraa kan laallu ogummaa harkaa irratti diinagdeewwan hundaa'anidha. Inni kun indigenous handicraft technology such as artisans had what existed since the ancient period. Yerka duriitii ogummaawwan harkaatii wajjin wantoonni wal qabatanus teknooloojiin kanneen akka ogummaa harkaa jechuun kanneen akka jabanaa eelee isaan kana hojjechuun ni argama jechuudha. Inni kan biraa artisans were engaged in metal work keessatti ilaalaa jirti. Metal work yookaan hojii sibiilaa keessatti hirmaataniiru. Pottery keessatti akkasumas hin jedhee kanneen akka that hojiiwwan supheeraa wal qabatan hojjechuu irratti taanarii keessatti yookiin immoo gogaa horiirraa kan wal qabatan isaan kana hojjechuu irratti hirmaataniiru jechuudha. Anaaxii irratti yookaan hojiiwwan akka that balbalawwan garaagaraa tolchuudhaaf hojiiwwan kana hojii wal qabatanus mul'ateera jechuudha. Inni kan biraa barreeffamoota maazonorii jechuun barreeffamoota bifa dhagaa irratti barreeffaman jiramti isaan kana wajjinis kan hojjetaman jechuudha. Inni kan biraan weaving wajjin jewelry wajjin weaving jechuun uffata dha'uu wajjin wal qabatee meeshaalee faayaa garaagaraa wajjin tolchuu wajjin wal qabatee baakkeeleen aazir isaan kana hojjechuu wajjin wal qabatee naannoo kanatti yookaan bara kana keessatti hojiiwwan harkaa kun turaniiru jechuudha. Inni kan biraa metal workers produce this world is that metal worker yookaan immoo that fakkeenyaaf namoonni sibiila hojjetan jechuudha. Sibiilatti hojjetanu seefiiwwan garaagaraa yookiin immoo guraadee kan jennee waamnu jechuudha afaan Oromoodhaan. Javelin, shield isaan kana hojjetaa turan jechuudha. Billaawwan dhagaraa garaagaraa, sickles, haamtuuwwan garaagaraa, doomaa garaagaraa wantoota meeshaalee qonnaatiin nu fayyadanu oomishaa turan jechuudha. Tanners produced laser tool yookiin immoo tannaroonni yookaan immoo namoonni gogaa irratti hojjetan immoo yeroo sana leezeriiwwan garaagaraa hojjechaa turan jechuudha. Haa ta'u malee artiisanoonni yookaan immoo ogeessonni sibiila kanneen hojjetan yookaan immoo kanneen gogaa hojjetan kuni were mostly displeased ta'anii and marginalized jechuudha. Immoo hawaasni baay'een jaallatu jechuudha. Xiqqeessee gadi qabee ilaalaa ture jechuudha. The ruling class mostly spent what their accumulated wealth on imported luxurious items rather than the domestic technology. Ammas ruling class yookaan immoo hoggantoonni mootiiwwan garaagaraa akka abbaa qabeenyaatti kanneen of ilaalanu maal godhu jechuudha. That wantoota alaa dhufan bitu jechuudha. Wantoota isaan keessa biyya keessatti hojjetaman kana bituudhaa fi itti fayyadamuu hin barbaadan jechuudha. Wantoota luxurious ta'anii fi wantoota bashannanaatiif maal godhu jechuudha alarraa galchatanii isa sanatti fayyadamu malee isa kanatti hin fayyadamanuu jechuudha. Inni kan biraa trading already discussed kana dura kan laalledha. Daldala keessatti jechuudha. Daldala akkuma kana dura laalaa turre wantoonni garaagaraa gara alaatti ergamaa gara keessaatti keessottis immoo kanneen akka saasuu wajjiniin kanaa wajjiniin godhamaa ture jechuudha. Baroowwan kana keessaa jechuudha. Okay, architecture ni jira jechuudha. Social cultural achievement keessatti jechuudha. Architecture yookaan immoo hojiiwwan harkaa ijaarsa irratti jechuudha. Especially steel blocks. Building were practiced in Aksum that longest was 30 meters in height. That egaa as keessatti building yookaan immoo ijaarsi garaagaraa sirriitti yaalamaa ture jechuudha. Kan ijaaramaa ture jechuudha. Hojiirra oolaa ture jechuudha.
amma that in dheeraan jechuudha Aksuumiin keessatti kan ijaarame meetira 33 ga'utti ijaarameera jechuudha. The other two had what heads of 24 and 29 that isaan kan sadii ijaaramanii Aksum keessatti wantoota ijaaraman keessaa inni that ijaarsa yookaan siidaa Aksum keessaa inni jalqaba 33 meetira 24 fi 21 jechuun kun baay'ee wanta ijaarsa irratti sirriitti hojjetamaa tureera jechuudha. Inni kan biraa Zagwe Pedestroke Hewan Church that naannoo kanattis ogummaa irratti isaan kun hojjetameeru jechuudha. Yeroo Zagwe keessa Hewan Churchiitti yookaan immoo that churchii yookaan immoo Hewan part of what UNESCO World Heritage dha jechuudha. Har'a addunyaa irratti UNESCO irratti kan galmaa'e keessaa hambaalee seenaa bifa hambaa seenaa jedhamee kan galmaa'e keessaa isa tokkodha jechuudha. Yommuu kanatti kan hojjetame keessaa. Inni kan biraa writing systemiin bara hojjetameera jechuudha. Writing system yookaan sirni barreeffamaa in Saabaadhaa fi Giiziin keessattis yeroo kanatti barreeffamaa tureera jechuudha. Inni kan biraa kalaandarii. Kalaandariinis yeroo kanatti uumameera. Was invented or invention of Ethiopian solar calendar that Ethiopian that kan mataasee kalaandarii mataasee yeroo itti fidattedha jechuudha. Ammas kan biraa Muslim or Islamic calendariinis tureera jechuudha. That kalaandariin kan musliimotaa jechuudha. Which is lunar calendar jennee kan waamnu jechuudha. Inni kan biraa the Oromo and Sidama celebrating New Year fiichee cambalaala. That fakkeenyaa fi kan Oromootii fi kan Sidaamaa jechuudha. Bara haaraa yommuu dhufu fakkeenyaaf kaanumatti Irreecha jedhanii kan kabajanu fi kan jira kanammoo fiichee cambalaalaa jedhanii Sidaamaa kabajanus that kunis jira jechuudha. In the hard what calendar kan Oromootti immoo that based on star now among the Oromos urjii jennee kan beeknu bifa urjii jennee kan beeknu kalaandariin urjii irratti yookaan immoo star irratti hundaa'e kalaandarii mataasaa ni qaba jechuudha. Inni kan biraa sirni lakkoofsaas tureera jechuudha. Sirni lakkoofsaa Itoophiyaa keessatti mul'ateera jechuudha. At the beginning of 4th century yookaan immoo jaarraa arfaffaa gara jala qabaa keessatti